Daannoo gaaddisa lubbuu gooftaa galma galgalaa jooraan isatti amanate yoomuu hin badun galaa jechuun faarfataan Daawit Moorkaa faarfannaa ajaa'ibsiisaa tokkoon nuuf deebi'eera. Maarree faarfannaan isaa kun yuutuubii Daawit Moorkaa Tiyuub jedhu irratti argachuu dandeessu. Egaan akkuma beekamu faarfataan Daawit Moorkaa yeroo garaagaraatti faarfannaa qeenxeedhaan bifa garaagaraatiin nu tajaajilaa tureera. Egaa faarfannaa isaatiin hedduun keenya baay'ee itti eebbifamnee baay'ee itti gammannee wajjiniin waaqeffachaa konfiraansii garaagaraa irratti illee baay'ee ittiin tajaajilamaa oolla. Baay'ee namatti tola. Egaan hordoftoota Gonfoo Miidiyaa faarfannaa isaa kana haaraa argachuuf Daawit Moorkaa Tiyuubii irra deemtanii amma isa ammaa laayik, sabskiraayib, sheer gochuudhaan amantoota hundumaa biraan akka ga'u gochuudhaaf ga'ee keessan akka baatan isiniin jenna. Ammuma isa ammaa kana deemaa sabskiraayib godhaa, laayik, sheer godhaa. Hin dhaabatinaa kaa maaliif dhaabattu ree? Amma isa ammaa deemaatii sheerii waliif godhaa faarfannaa ajaa'ibaa kanaan eebbifamaa, ittiin tajaajilamaa, ittiin foon keessan hafuura keessan eebbisaa, ittiin gargaaramaa dhaamsa keenya. Egaa hordoftoota keenya Gonfoo Miidiyaan oduu aagaa, oduu gammachiisaa garaagaraa kallattii garaagaraan wantoota isin irraa barattan, wantoota isin irraa ittiin eebbifamtan isin biraan ga'a. Kanaaf miidiyaa keenya irree sabskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Waliif qoodaa. Beeksisa garaagaraa yoo qabaattan irratti beeksifachuu dandeessu. Oomisha keessan, hojii keessan, waan hundumaa fooniif hafuuraan daldala keessan irratti beeksifachuu dandeessu. Miidiyaan kun miidiyaa keessani. Miidiyaan kun miidiyaa waliigalaa uummata kanaati. Kanaaf itti gargaaramaan dhaamsa keenya, waliif qoodaan nu hordofaan dhaamsa keenya. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Shaloom.